Harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota keenya, egaa akka social media irra deemaa jiruun Zeeddoon jaarsa namaa hattee jechuu dhaga'aa jirra. Zeeddoon lakkii an jaarsa namaa hin hannee, jaalallee koo jalqabaatii kan jettu dhaga'aa jirra. Kanaafuu egaa hordoftoota keenya, dhimmi kun bakka inni ga'u, eessa akka ga'u, akkamitti akka ta'u hordofaatii jirra. Kanaafuu mana kanatti yoo haaraa taatan subscribe, like, share gochuudhaan maatii keenya taha. Koomantii barreessuu, like gochuudhaan, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jennaa. Kabajaaf jaalala guddaa isinii qabna. Galatoomaa, ulfaadhaa. Warri mana kanaaf haaraa taatan welcome isiniin jenneerra. Baga nagaan dhuftan, anaa dhufu jenneerra. Dhimma Zeeddootiif dhimma egaa waa'ee jaarsaaf jaartii, jaarsa wal jalaa hatu maal akka ta'u gaa hanga dhuma isaatti hordofnee isiniif kan dhiyeessinu ta'a. Jajjabaadhaa. Mana keenya nuu jabeessaa, galatoomaa, isin jaallanna.